hello nageenyi gooftaa isin abaay'ee obboleewwan koo akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii ani jira obboleettiin keessan nagaa galata waaqayyo akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jirtu fayyaa gootu nagaa gaafa dura taa'e gootu maal kolfita gootu hojii hojjechaa jira akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii jedhi akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii goota jaallatti nyaadhaari goota jaallatti nyaadhaa akkam jirtu obboleewwan koo fayyaa nagaa keessanii ani jira galata waaqayyo fayyaa nagaa kooti anchi harka koo garaa koo harka karana gudina goote dentali badi garaa koo nana kubaaba nageenyi gooftaa isin abaay'atu intalli maraattu rollaadhaa dhuftee sana akkana godhadhu maraa hin beektu ibaraadee sa'uudhaan maa kulbitaa hojii nana kuwartaa nageenyi waaqayyo isin abaay'atu akkam jirtu fayyaa keessanii warreen maatii nuuf hin ta'in maatii nuu ta'a warreen maatii keenya taatanii jirtan immoo I love you isin jaallanna har'a waan ajaa'ibaa isinii qabannee dhufnee jirra dhimma isaati kana na duubatti ilaalinaa yeroo tokko qabu liidaan reefuu amma ol seenee dhugaa dubbatu guyyaa isaatii 60 manaafee qormatti na gadhiise isaatii 60 manaafee amma ol seenee isiniin jira uf daalachaa hin jira yoolaa dhugaa waaqa baga hin daalachaa dhimma isaati baga jiraattanii har'a waan addisii isinii qabadhee dhufee jira naaf illee addisiidhaan illee gammadee jira boontuun illee gammadaa jirti maqaa keetti madhuuti nagaa gaafadhu boontuun keessaa jedhama boontuu keessaa seeraan dubbadhu kana boontuun keessaa jedhama akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii warreen maatii hin taane maatii nuuf ta'a isin jaallannaa jedhi subscribe godhaani warreen maatii nuuf taane maatii nuuf ta'a isin jaallanna subscribe godhaani subscribe godhaa miskiin godha gaba bicaa koo birash mana bira teessa buskutii harka isaa keessaa koottash isin jaalladhaa obboleewwan kiyyaa har'a subscribe nu godhaa isa jettee afaan na badaadha bicaa amma kana barbaada intala itti darbattee teebita sirkiitti na laan bu'in asii bicuu ishee afaan irra godhe cabsu itti ekonomiti hin beeku bar ani beekama narraa zimaa jedhee baga jiraattanii obboleewwan koo dhugaa dubbachuuf diidaan reefuu dhufee baga fayyaa taata isinin jecha isinin jaalladha dhugaa dubbachuudhaaf subscribe naa godha na jajjabeessaa viidiyoo koo daawwadha har'a waan ajaa'ibaa qabadhee innis maal yoo jettanii maalin godhaa kana of duubatti ilaalee na jibbisiisaa jira isinuu akkam na duubatti ilaaltanii jenna jibbitu ilaalaa dhimma keessan karaadhaan reefuu dhufee dadhabeen jira waan jibbitanii yaada keessan ilaalaa isinin jira akka isinii dayeessa har'a reefuun karaadhaa dhufe tokko waa lama gammadee jira yesuusiif galannaa ta'u gaafa ja'a furma jeeshaniiti kun lafa ga'ee taa'ee hin beeku jeeshan tana lafa taa'ee dhugaa waaqayyooti kanallee gammachuu guddaadhaan hafi yesuusiif ulfinnaa ta'u duraan lafa qaqqabeen taa'uun ture har'a of ilaalumaan ammuma saammat sakeendii kana of ilaaluuf taa'ee waaqayyo alfaatu lafa qaqqabeen jira jechuudha naan ol ka'us malaan kaa tokko kun gammachuu kooti lammannillee har'a waan addisiisinuu iyyaanne fidee dhufee jira eenyuuf akkan waa bitee jiru maa kana godhataa ba'an jira bee wayii seeraan haasa'e warra ollaatti dhufte baatawee kun nabra taa'ee nabra taphadhanii waame har'a eenyuuf akkan waa bitee dhufee jiru isinitti agarsiisa maal akkam bitee jiru namni waa geessee achitti nama kennaa gaafa nama anummoo morma keessatti bitee jira ariifadhee dubbadha deeqa saddeet malee waraabu sababni isaa gana sadarkaan biraan eeggataa raadoon dhihee jira waan ta'eef hojii biraan qaba boontuun hin jeeqiin dhiifamaa jira maal seetanii obboleessa koo tokko waa bitee dhufee jira soorsaadhaan bitee haa ta'u obboleessa kootiin bitee haa ta'u nama biraadhaan bitee haa ta'u innaa isaan dhufan isaan lachan wal faana waamee jira buna keenya obaasee irbaata laadhee fikee walii wallaalchiisa abbaan kennuufi sana walii haa wallaalanee kiristoos na gargaaree maabiraatiin illee hin baddu jedhee abdii guddaa wayii ni yaada hojii kee kaamira